Mariam giftiko kenna panno jala anma fansigana Mariam giftiko kenna panno jala anma. Halo immako, halo harme, akkam jirtu nagaa keessan jira harme koonis jira galata waaqayyoo mee akkam jirtu sin jiraanis kinoo galata isaa waan yaaddoo keessanii malee jira galata isaa homaan jedhu harme koo xinnoollee bareetumaan jira. Oma afaan baruu dandeenye afaan olii galuu hin dandeenye bakka namittiin yoo ishee rafi jettu ani ka'ee tan ta'a yoo isheen kushiina deemi jettu ani isheenti beeti seena yoo isheen immoo yoo mana qulqulleessi jettu ani nan xaraga bakka homaa olii galuu hin dandeenye harme of mee dhiisi harme koo baay'ee mata kun dhiphachaa jira bakka olii galuu waan takka hin dandeenye yoo ishee feermuusii fidi jettu ani kinoo burcuqqoon itti geessa burcuqqoo bishaanii yoo isheen burcuqqoo itti mooyyitu ani saaniin itti geessa akkanumatti immaa akkoo bakka afaan isaanii naa galuu dide waan takka itti kenname maalan itti kenne immaa akkoo afaan keessaniin dhageessu akkamitti taasiftume afaan keessaniin dhageessu namittiin amma yoo itti kenne sirumaa akkamitti maatiitti dawwaltee himattee jetti immoo nadhiiftu yookaan lakkittiin kennu sinitti sinaasoftu koo ta'aali jetti ammayyuu amma ta'aali jetti kinoo koottu jetti gattaa hin jettu koottu jetti homaa himmati yoomaa olii galuu hin dandeenye yookaan yaa ruhii jetti yookaan yaa maalii jetti ruhiin nu biratti nabsee namaati isaan biratti immoo yoo ruhii jechuun waan biraati anama gaafa duraa hoshii ruhii kana jettu sira nabsee kiyya maal godha jetti jedhee tanan baqqaayina qallaalumaa sodaannee ilma sodaadhe gaafa saffaa edaa ruhii jechuun waan biraati akka nu biraati miti baay'ee afaan isaanii baay'ee matokko na rakkisaa jira bakka baay'ee matokko galuufis rakkadhee taa'uufis immoo yoo rakkadhee immaa koo baay'ee rakkadhee jira kaa gizeessanii micayyoo warra abbaa galaana sun deemna anis waanuma bakka deemanii algumarra oolanii mooyyootu bakka algumarra oduma ta'an damoosni namaa kennamu waanuma hojiin hojjenne akkasanatti fakkaate immaa koo ati gizeessanis naallolte barumsa kee addan kutini adabadhu too baradhu jette garuu anammoo natti fakkaate akka ebeluutitti ragadaa morma nama jallisaa sun dhuguma kinoo dhuguma gizeessa natti fakkaanne immaa koo homaa gochuu hin dandeenye haga gaafa guyyaa akkanumatti hin danda'a amma afaanuma hojiillee miti afaan yoo ishiin deemiraaf jette kinoo ani ka'ee tanaa nan dhaabbadha yoo isheen gattaa'e jette ani immoo yoo nan deema yoo isheen deemisitti beeti dhiqi jette ani ba'ee tanaa nan kinuu garuu fiina deema akkanumatti bakka homaa itti kennu silkii mee maalaa softaniini afaan dhageessu afaan keessaniin dhageessu sinis immoo kan dhageessan kan maakoo homaa gochuu hin dandeenye oduun akkanumatti aguma ji'uma lamaa ture maakoo nan gala ookan maal godhure maakoo gizeessa natti fakkaateen deeme amma maalan godhare nan gala'ee maalan godha homaa gochuu hin dandeenye hawaata keessa garuu inumaan bara hin beeku waanan baruu natti fakkaanne immaa koo kanarraa yaaddoon kee halkanii guyyaa yoon ciisus waa'ee makee yaada yoon taa'us waa'ee makee yaada yoo ishiin na yaamtus ani waanuma ati na yaamtu natti fakkaata yoon nyaadhus bakka gannaan taruu
Yorrafu hirrini natti tolu waga'e hagan gaafa si biraa ba'eeti maaku akkana seenani gaafa akkana seeni odosuma biratti hafeeraadhe maal qaba nan gala'e armee koo guyyaa waaqayyo jedhee mangalaanis akkasitti oomee naganaa ta'aayii oma gochuun dandeenye baay'ee bakka baay'ee bakka afaan isaanii na rakkisee jira akkuma itti baradhuun beeku amma bakkatti faa barreessuun qabe nan barreeffadha gizee ishiin immoo jirre nan dubbisaa kan barreesse sanuun dubbisee wanti kun afaan keenya fuulduratti nan barreeffadha kun akkana jedhee akkasuma ta'uun bare malee immaa koo maan dandee immaa koo tokko yaaddoon keetillee beeku wanta ishiin haasoftu san qalbisu wanta har'anatti himte boruu nan dagadha maaliif yaadduu keetiin natti jira bakka yaadduu keetiin midhaanin nyaadhuu bishaanin dhuguu bakka harmee koo ishii yaadu waan ishiin naan jettu nan qalbisa ishii harmee koo fayyaanaa ta'atis sin jaaladhaanis naaf jiraadhu harmee koo umrii naaf dheeradhu sin jaaladha harmee koo ishii harmee koo amma hin dhufti bakka hojiitiin natti dhufti bakka yeroo biraa tasii dawwala harmee koo ishii mee intala koo kanattan ka'ee dawwala yaa rabbii koo ishiin humtuu na jalaa hafteetti maal akkana jalaa taate hin beeku mee ka'e tanatti dawwala wayyoo birrii meeqa birrii 50 eessaan fidaan mee miskoolii jedhan sanan itti rukuta wayyaa alako otoo nan dawwaliin isheen na jalaa turte bakka miskoola sanatti dawalte kun hanaa nyaata hello intalo naguma intala koo alako nagaa qabdaa bayyuma maali haadhala koo maal intala koo akkan si dhalee akkas si dadhabee ganama galgala si eegu wallaalte maal eggaachi geesse manni natti tole jarri natti tolan yoo jette maali maal jetta dhala koo yaa harmee koo shoo akkamiree jarritti wajji walii galtanii akkami nyaanni dhugaatiin akkam si godheera maal jette maali dhala koo maaltu maal ta'e afaan walii wallaalle maaliif afaan oromoo miti anaasaan moo amaariffa jedhanii sana haasuutti danaanashii moo maal jedhanii sana haasoftu immoo maaliif walii galuu dadhabdan intala koo koottoo naan jettu nan taa'a wiibiyyee nanaa nyaatu koottoo naan jettu nan taa'a maatee sareeti koottu siin jette waliin hin deemtu maal asitti afaan oromoon baranne moo maaliin guddatte sitti fakka ishii isaa miti taanaan maaliin niree rakkinne rakkoo maaliin talako yoo ishiin rafinaan jettu nan dhaabbadha afaan maalii haasoftiin talato maa dhaabbatta rafi hoosiin jettu rafi nyaadhoo naan jettu nan ol kaabeelee wayyoo anaa nyaatu ka wayyoo intala baay'ee bellu sun akkanatti rakkattee tiree warra isheetiin akkasitti qorqorroo maal fakkaatu lookii 50 muluu kan ijaarte lakki yaa intala akkuma asitti teessee mugdu sana natti fakkaate haqxee achitti illee mugdee laata lakki yaadhala koo lakki yoo isiin maadi beetee haqinaan jettu shinti beete seenaa maaliin talatoo makaraa kun agarsiiste
Maali makaraa keessee agarsiisti yaan dhala koo? Maal taate? Maal abbaa ishee isheen alan qabdu moo ilmoon koo akka hojii ishee gargaartu si ergee jennaani dhala kootti taphatti? Itti naa kennimee moobaayilii itti naasa. Itti naa laadhu moobaayilii. Maal jettaa? Afaan kiyya akka ishiin hin beekne ilaala. Itti kenninan itti haasaa maal abbaa ishee afaan kiyya hin beektu? Ilmoo kiyya akkuma isheen durban qabdui. Maal jetti? Durbas qabdi, dhiiras qabdi. Inni akkamitti otoo durbas dhiiras qabdu otoo dubartii ala hin qabaanne ta'e sitti taphatti. Amma dhala qabdi. Maal gochuuf dhala kiyya na jalaa miiti? Dhala kiyya maa na jalaa dhajjeesti? Indee? Dhalli kiyya nyaata dhabdee ala kiyya waggaa hirriba oowwute. Mee harmee hojjedhee afaan gombeet. Afaan maalii haasofti? Maal afaanii warra afaan allaattii haasaan bira dhaqxe moo? Wayyo maal abbaa ishee birriitti otoo natti haftee? Har'a haqxee qorqoorroo luukii 50 naa ijaartan intala baay'ee jedhee si erge akka niitii sitti taphattuuf miti. Itti naa laadhu. Ofuma keetii waa oksuudha jettee waan oksuudha jettee ittiin laadhu jette malee niitiin afaan kobe. Mee itti laadhu. Mee maal siin jetti? Chukku. Maal jechuudha chukku jechuun? Chukku siin jedhani maal sitti qorree moo? Wayyoo ana qorri hin jiru. Maalirree maaltu jira dhala koo maaltu jira eega qorri hin jirre maali nana achi jiru? Kunoo isaanuu puuphaa fakkaatu. Isaanuu waan fakkaatani. Mee maaliif si rakkistire? Angubadhe abboo jettee maaltu si guban dhalatu maal taatee lafoo? Maali? Namtichi hin jiruure namtichi itti laadhume namtichaan dubbisa. Ishii wajjin maal wal beennaa miti. Namticha si fuudhee deebisaniini itti kootu dubbisi jedhin itti laadhu. Inni hin jiru. Eessatti hafeen? Itoophiyaa keessatti maal gochuuf hafe? Eega intala kiyya haqxee hojjettee birrii si ergite dooraa lalakkoofta eega naan jedhe asitti farsoo faraqeen irraa dhuge amma maal gochuuf qofaa kee asii kaasee si erge? Yaa dhala koo akkuma taatu ta'iiti. Ila dhuguma siin jedha akkuma taatu ta'iiti. Obsi dhala koo akkuma ollitti keenyaa sana intala abbaa gaddafaa sana akkuma isheetti la. Isheen isaanii moo waa qabuun akkasitti dhaqanaa fakkaattee dhufte fufurdattee. Kanaaf anan dabarsee si kenne malee maafan si kennaa? Yaa dhala koo ta'as teesse yoo maaliif si kennaa yoo abbo? Ani kana dhugaan siin jedha. Dhobsiit akkuma ishee sana ala akkuma isheen intalli kee akkanaa intalli koo ceete kunuu Ameerikaanii keessatti akkasitti mana luukii 50 naa ijaarte jettu sana anaas ishee hanganaa ijaartutti danda'i. Danda'i. Birrii namaa mooyi birrii idaa kaanillee hin beekta qotiyyoo abbaa keetii gurgurre. Qotiyyoo abbaa keetii gurgurre amma ilaa waan ati gootu isa kunuu engaddaa. Gaafanii si gaggeessuudha jedhe birrii namaa liqeeffadhe sana. Duraan dursa isuma sana bakkumaan baasiti. Omaa hin jedhini jaratti ittiin dubbatiin eega afaan koon beekan ta'e hin sobu malee afaan keenya yoom wallaalanii miti hin sobu. Waayaan talaxoo yaa dhala koo anaa nyaatu. Maal jetti cufirratti? Maaliif irratti cufisiin jetti? Yaa dhala koo maaliif cufisiin jetti? Yaa dhala koo. Anumatu si ergin talaqa. Anumatu si godhe ana haadha keetu si godhe. Amma sommaa miti naa danda'i. Danda'i homaa miti danda'i. Hamma idaan namaa sun nurraa baatutti danda'i. Tole ishiin talaqa. Nagaan naa turish. Maali isheen waan ta'e waxaxaxaxaxa chikchikchikee jette waan ta'e hin beeku ani. Jedhi baqa nagaatti. Nagaan naa ture. Dhala koo. Rabbi si faana haa ta'u.
Ciao. إيش وهي أنا نجد سلايو أنت لما كيا كانت تصوب دي مو دور اللي صوبان قبل مو وانتين أني أجاي سوني سو دبي صوباتري وقادا وانتين أني أجاي سوني ويو أنا جنا والله كيا والله بلشتي جدة والله كيا والله بلشتي جدة أما شينكون maali asitti nyaatuma asitti jettee nyaattu san abde molaata maali mataate fuulanatti gugguurtan taltutti anu durumaa nan beekadhe talako ilaa akkan tala baayibaluu kana ta'i akkasitti ofin laaffisiini namaa ol na bulchi namaa gadi nan bulchini jedhe tana ishiin gorsee mana kanaa achii baase amma haamilee na cabsite intalti kun maaltu ta'eera moo maal argiteetti maal dhageessa intalla baayibaluu eengadda maali jedha dhugaadha moo dubbiin kun dhugaadha laata mee maanniyaama nan laalame suutuma jedhee haadha ebeluu san intalli kiyya Ameerikaan jirti walaa dubbisanii walaa baranii jedhee tanani haqqee suutuma jedhee tamanan haadha isaanii dubbise ollitti kiyya kana haasofsiise ishiin soona naqee haasofsiise na kadhachuuf uftee naan jette akkuma taate hojjetteetuma idaa namaa kana narraa kaffalte qorqorroo luukii 50 miti luukii 55 ishiisan caalchiste luukii 55 akkanaa hojjettuun barbaada ganama galgala waan itti jabeessuun qaban talagoo malee hin taane dubbiin ali ganama amma hattee salbaajima kanallee narraan qayyarree amma harmeen ani afaasaanii wallaalee naan jetti na garramte ana sitti nyaata santoochi dhamame laata nu akkana biddeena wallaalte moo biddeenillee biddeen baasiiti jedhani maaliif akkas jette waatu jira intala kiyya kana bira waatu jira dhugaa waatu jira yomuun irraan fadhu yoomiyyuun dagadhu sidakka baanjira rabbuma muukadhu haati lamaan jirtu haati takkittu maada'oo aduuf gurraa gaddisa uumama gabaan manaa ba'uu akka daa'imatti yeyyooto boruun galaa jedhee si goomse ba'ee adatiyaa si biraa fagaannan torbee uuman ta'ee fuula kee dhabnaan garaan na boora'e hirriiban na didee addoo keetiif jecha edaadha ofii hafuurruu boricha naaf guddaa taa'ettee akka hedduu beeka ayyooto rakkatinnaa jettee akka yaaddu beeka haadhatiyaa rabbumatti kenneen yaadi liitisii mana waaqni jaalee irraa subilleen